Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Oduu gammachiisaa, baga gammaddan, baga gammanne kan isniin jedhu miidiyaan Daarussalaam. Miidiyaan Daarussalaam imala ulamaa'ii biyya keessaa fi biyya alaa milkeessuuf cimee hojii isaa kan itti fufe yoo tahu, arras ulamaa'ota biyya keessaa fi biyya alaatti argaman qabatee kan dhiyaataa jiru yoo ta'u, gammachuu guddaatu nutti dhagahama jedha. Ulamaa'ota keenya biyya keessaa fi biyya alaatti argamanii saganticha irratti hirmaachuuf qophaahan keessaa Sheekh Muusaa Su'aalaa, Sheekh Usmaan Durri, Sheekh Abdussalaam Kadir, Sheekh Riyaad Gammadaa, Sheekh Naasir Abdurrahmaan, Sheekh Mahammad Faraj, Sheekh Hamzaa Hasan, Sheekh Hamzaa Naasir, Sheekh Mahammad Aarole. Maal kana qofare, munshidoota kabajamoo fi uummata biratti jaalala qaban keessaa ka akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Munshid Imraan Xaahir, Munshid Tawfiiq Yuusuf, Munshid Sa'ad Ahmad Diin. Guyyaan sagantichaa guyyaa Jum'aa Asiraa boodarra akka Itoophiyaatti sa'a 11 yoo tahu, hawaasni keenya biyyoota garaa garaatti argamtan sagantaa miidhagduu kanarraa akka qooda guddaa bahattan kabajaaf jaalalaan Daarussalaam cimsee isin waama. Maarree nutis jirra jedhaa Daarussalaam faana. Muhaadaraan kun isiniif dabru irraan karaa toora Tiiktookii, Feesbuukii, Yuutuubii irraan kan isiniif dabru taha. Maarree irratti hirmaadhaa, qooda keessan bahadhaa. Daarussalaam caffee jannata.